Mata duree kiristaana ta'uu maaliif dadhabne kan jedhu tokko yeroo baay'ee sammuu kiyya keessa deddeema waan ta'eef mee haga danda'ameen gorsaaf akka ta'uuf mata duree kanarratti haguma tokko waanuma daqiiqaa xiqqoodhaaf ni dubbanna. Kiristaana ta'uu maaliif dadhabne jedha mata durichi. Maatii Waaqayyoo gaafa mata duree kana irratti dubbannu kaayyoon mata duree kanaa maalinni hundi keenyayyuu akkuma beektanii lallaba dhaggeeffachaa yeroo hedduudhaaf barachaa faarfachaa lallabaa faarfachaa akkasuma immoo irratti nutti lallabamaa faarus dhaggeeffachaa karaa garaagaraatiin mana kiristaanaa keessatti guddanneerra har'allee geenyeerra. Garuu immoo wantoonni nurraa eegaman keessattuu amala kiristaanummaa argisiisuu irratti amala kiristaanummaa argisiisnee jireenya kiristaanummaa jiraachuu irratti hanqinnoonni tokko tokko nurratti hin mul'atan yoo ta'e maaliif kana gochuu dadhabne? Silaa hanga ammaatitti nutti lallabamaa jira, nutis immoo lallabaa jirra. Hanga ammaatitti faaruu dhaggeeffannee faaruudhaanii Waaqayyoon galateeffachaa jirra, nus faarfachaa jirra. Tajaajilaas jirra, tajaajilamaas jirra. Mana kiristaanaa keessaa hin dhabamne. Lallabaa ta'uu dandeenya, daaqonii ta'uu dandeenya, luba ta'uu dandeenya, sadarkaa sanii oliittis immoo jiraachuu dandeenya. Garuu aangoon mana kiristaanaa akkuma beekamu mucummaa irraa jalqabee, mucummaan aangoo guddaadha. Aangoo guddaan mucummaadha. Namni tokko mucaa yookaan immoo mana kiristaanaa keessa seenee aangoo mucummaa erga argatee booda aangoon biraa kan dhufu mana kiristaanaa keessatti aangoon biraa kan dhufu. Aangoon kuni daaqonii ta'uu danda'a, luba ta'uu danda'a, paappaasii ta'uu danda'a. Garuu jalqaba kan hunda caalu maalidha? Aangoo mucummaati yookaan immoo akkuma gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos jedhee wangeela Yohaannis boqonnaa 1:12 irratti akkuma barreeffamee jiru warra fudhataniif garuu maqaa isaatitti kan amananiif ijoollee Waaqayyoo akka ta'aniif aangoo kenneefi jedha. Ijoollee Waaqayyoo ta'uun aangoo argachuun waan guddaadha. Aangoo caalu aangoon nuu kenname jechuudha. Aangoo kana argannee osoo jirru kana bira dabarree diqqunnaadhaan tajaajilaa osoo jirru, lallabaa taanee tajaajilaa osoo jirru, luba taanee tajaajilaa osoo jirru, yeroon itti kiristaana ta'uu dadhabnee, yeroon itti kiristaanummaan keenya nurraa mul'achuu dadhabutu jira. Sababbii maaliitiif kuni ta'a? Kan jedhu gorsumaaf akka ta'uuf ammallee akka beeytanii fi haga tokko kaasuun barbaada. Kiristaana ta'uuf qabxiileen barbaachisan qabxiilee armaan gadii keessaa hamma muraasa tokkoon kaasa. Tokkoffaa irratti of mo'achuudha. Kiristaana ta'uuf tokkoffaa irratti wanni barbaachisu of mo'achuudha. Of mo'achuu jechuun maal jechuudha? Kiristaanni tokko akkamitti of mo'ata? Sadarkaa guddina kiristaana tokkoo keessatti sadarkaa jalqabaa kan jedhamutu jira. Sadarkaa jalqabaa kuni waxaanii yookaan immoo sadarkaa jalqabaa. Waxaanii yookaan immoo sadarkaa jalqabaa kan jedhamu kuni fedhii foonii mo'achuu irratti kan xiyyeeffatedha. Fedhii foonii mo'achuu irratti. Keessattuu burqaa cubbuu kan jedhaman sadeen mo'achuu irratti kan xiyyeeffatedha. Burqaan cubbuu kan jedhaman sadeen kuni kan mo'atamanii akkamitti? Burqaa cubbuu kan jedhaman sadeen kuni mallaqa jaallachuu, afqiroota nawaay kan jennuun yookaan immoo mallaqa jaallachuu. Inni biraa sissit wanni marti kiyya haa ta'u sissinni argitanii? Inni sadaffaa ti'ibiitidha. Of tuulummaa anatu bakka wanna maraa anumatu danda'a, anumatu iddoo maraatitti anumatu mul'ata jechuun of tuulummaan yookaan immoo ti'ibiit kan jennuun warri kun sadeeni burqaa cubbuu jedhamanii beekaman. Isaan sadeen burqaa cubbuu jedhamanii beekaman kana sadarkaan itti mo'annu sadarkaa jalqabaa kiristaanummaa keessatti sadarkaa jalqabaa yookaan የወጣኒ
የጀማሪ ደረጃ kan jedhamudha. Kana keessatti akkuma isiniin jedhe of mo'achuu jechuun maal jechuudhaan jedhee fedhii foonii mo'achuu. Of mo'achuu maal jechuudhaan jedhee fedhii foonii mo'achuu. Fedhii foonii mo'achuudhaaf immoo wanti nu gochuudhaaf qabnu inni jalqabaa maal inni sagaduudha. Fedhii foonii kan mo'atamu jalqaba sagadaan. Inni jalqaba maalidhaa sagaduudha. Sagaduun kunii akkamitti eessaa dhufe? Akkamitti sagaduun fedhii foonii nama mo'achiisa kan jennoo ta'e kitaaba qulqulluu bannee ilaaluun dirqama nutti ta'a jechuudha. Kitaaba qulqulluu bannee ilaaluun dirqama nutti ta'a. Sabaa sagaloota yookaan beektota gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos dhalachuu isaa beekanii yookaan immoo bakkalchi sun itti argisiise sababii bakkalcha sanii iyyafatanii dhufan maal gochaa turanii akkuma gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos arganiin kufanii sagadaniifi jedha. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 2:11 immoo dubbistanii akkuma mana ol seenaniinis mucicha haadha isaa Maariyaamii wajjin argan. Kufaniis ni sagadaniifi. Saniin booda waan fidanii dhufan dhiyeessuu jalqaban. Argitanii? Waan fidanii dhufan erga sagadanii booda dhiyeessuu jalqaban. Wanni isaan fidan maa inni warqee ixaanaa fi qumbiidha. Warqee ixaanaa fi qumbiidha. Warqee ixaanaa fi qumbii dhiyeessuu isaaniitiin dura maal godhan ni sagadan. Saganni jalqabumarraayyuu lakkoofsa tokko irratti maal jedhaa? Mootichi Ayihudinni dhalate eessa jira? Baha fagoorraa isaaf sagaduudhaaf dhufne mooticha dhalate saniif sagaduudhaaf dhufne jedhanii yommuu dubbatan jalqaba irratti ni argina jechuudha. Wangeeluma Maatiyuus boqonnaa 2 lakkoofsa tokko irratti jechuudha. Erga arganii booda kufanii sagadaniif. Kufanii sagaduu isaaniitiin bu'aan isaan argatan maaliin? Bu'aan isaan argatan maaliin? Erga kufanii sagadanii booda. Erga kufatanii sagadanii booda ergamaan Waaqayyoo abjuudhaan itti mul'ateeti karaa biraatiin akka isaan deebi'an gara biyya isaaniitti akka isaan galan isaan taasise. Maaliif Heroodis qophaa'ee isaan eegaa ture waan ta'eef odoo karaa isaatiin deebi'an kallattii maal gochaa ture maal ta'u ture ni ajjeefamu ture. Isaan ajjeesuudhaaf qophaa'ee ture jechuudha Heroodis. Kufuu keenyaan sagaduu keenyaan jilbiffachuu keenyaan maalirraa oollaa du'arraa oollaa jechuudha. Umrii malee namni akka isin hin galaafanne taatu maatii Waaqayyoo. Umrii keessan malee argitanii of mo'achuu jechuun kana tokkoffaan. Namni gaafa of mo'atu umrii isaa malee addunyaa kanarraa deemuudhaaf illee sababbii wanta ta'an jala bahaa jechuudha. Sababbii wanta ta'an jala bahaa jechuudha. Lammaffaa irratti mootota lammaffaa boqonnaa tokko lakkoofsa 13 irratti seenaa argannu tokkotu jira. Seenaan kuni seeraa ajajaa 50ti. Ajajaa 50 sadiitu ergamee ture. Inni sadaffaa irra jiru garuu akkana jedhe maatii Waaqayyoo. Kanaafuu mootichi ammas ajajaa 50 sadaffaa namoota 50 wajjin erge. Ajajaan sadaffaan kun ol ba'ee jilba ofii isaatiin Eeliyaas duratti jilbiiffate. Argitanii hubadhaa. Eeliyaas fuulduratti jilbiiffatee akkana jedha. Yaa nama Waaqayyoo maaloo lubbuun koo fi lubbuun garboota kee 50 kanneenii gatii hin dhabinii. Argitanii? Maaliif kana ta'e maatii Waaqayyoo seenaasaa akkuma yaadattanii Elsaabeex of tuulummaarraa kan kaate maaliif waaqolee tolfamoo hedduu waaqessaa turte waan ta'eef abbaa manaa ishee wajjin ajajaa 50 duraa ergitee turte. Ajajaa 50 duraa akkuma ishee of tuuladha waan ta'eef reefu maal isiniin jedheera of mo'achuu keessaa tokko of tuulummaa mo'achuudha. Of tuulummaadhaan kaatee ishiinis ajajaa 50 jalqaba dhaqeessus of tuulummaadhaan nama Waaqayyoo gadi bu'i mootichi bu'i isiin jedhaa jedheen. Yeroo kana Eeliyaas maal godhe yoo ani dhuguma nama Waaqayyoo ta'e samiirraa ibiddi buute sis namoota 50 kana isaan nyaattu jedhe. Samiirraa ibiddi gadi buute isas loltoota isaa 50 hin nyaatte. Kana dhageessee raawwatteet yeroo jalqabaatiif kana dhageessee of tuulummaa keessaa ba'uu dadhabdeet ammallee yeroo lammataatiif ajajaa 50 biraa ergite. Ajajaa 50 biraatis of tuulummuma kanaan dhufe. Nama Waaqayyoo mootichi bu'i isiin jedhaa gadi bu'i jedheen. Yeroo kana ammallee irra deebi'ee Eeliyaas maal jedhee yoo ani dhuguma nama Waaqayyoo ta'e samiirraa ibiddi buute sis loltoota kee 50 isaa nyaattu jedhe.
samiirraa abiddi gadi buute isas loltoota isaa 50 isin nyaatte. Nama 200 reeffi 200 achi ciiseera hubadhaa. Of tuulummaadhaan kan ta'e burqaa cubbuu keessaa tokko maaliin siniin jedhee of tuulummaa. Of tuulummaa kana immoo akkamitti ofirraa ittisnaa yookaan immoo akkamitti ofirraa deebisnaa of mo'achuudhaan. Akkamitti of mo'annaa inni jalqabaa sagadaan. Inni jalqabaa sagadaan. Inni sadaffaa ajajaa 50 kun hin dhufe. Asitti tole galatooma. Asitti namni 200 ciisee jira reeffi. Isaan arge. Akka isaanii of tuulummaadhaan dhufne ajajaa 50 kun. Akka isaanii of tuulummaadhaan hin dhufne ajajaa 50 kun. Dhufeet nama Waaqayyoo kana fuulduratti jilbiiffate. Jilbiiffateet maal jedhee? Yaa nama Waaqayyoo jedheen. Lubbuu kootii fi jedhee ilaala. Lubbuu kootii fi lubbuun garboota kee 50 si biratti gatii hin dhabinii. Mootichi bu'ii siin jedhaa bu'ii jedheen. Yeroo yoo kana ergamaan Waaqayyoo dhufee raawwatetti hin sodaatin waliin deemi jedheen. Homaan taatu. Ilaalaa hubadhaa seenaa kana keessatti. Seenaa kana keessatti ilaalatii sirriitti hubadhaa. Eeliyaas fuulduratti ajajaa 50 kun jilbiiffachuu isaatiin lubbuu isaatii fi lubbuun loltoota isaa 50 kan oolfate. Of tuulummaa hin ajjeese jechuudha. Ajajaa 50 kun of tuulummaa ajjeeset fedhii foonii isaa moo'atee of tuulummaa ajjeesee sagaduu isaatiin lubbuu isaatii fi lubbuu loltoota nama 50 garboota sanii oolfate. Hubadhaa. Sabaa sagaloonni sagaduu isaaniitiin lubbuu isaanii oolfatan. Ajajaa 50 kuni sagaduu isaatiin lubbuu isaatii fi lubbuu loltoota 50 oolfate. Argitanii? Kuni fedhii foonii moo'achuu karaan itti dandeenyu keessaa inni jalqabaa sagada ta'uu nutti argisiisaa jechuudha. Sagada ta'uu nutti argisiisaa jechuudha. Karaa biraatiin fincila baay'isuu argitanii? Fincila hin baay'isnoo ta'e gaafa sagannu fincila baay'isnu sanirraa hin deebina. Fakkeenyaaf Isaayyaas irratti akkuma dubbisnu Isaayyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 5 yoo dubbisne isinii jedha Isaayyaas isinii si'achi maaliif kichuu cittu argitanii? Maaliif kichuu cittu argitanii too ta'e loltoonni 102 suni finciluudhaan kan kichuu citan. Maaliif kichuu cittu jedhee gaafateeti maaliif fincila keessa jiraattu jedhe. Fincila keessa maaliif jiraattu? Mataan keessan guutuun miidhameeraa jedhe. Argitanii? Namni fincila keessa gaafa jiraatu miidhama keessa jira. Wanni inni hojjetu martuuyyuu, wanni inni godhu martuuyyuu sirrii miti. Fincila keessa jira kaa. Mataan keessan guutuun miidhameeraa jedhe. Garaan keessan guutuunis dadhabeera. Namni fincila jira keessa jiraatu akka namaati Waaqayyo. Gaafa sagannu hoo of moo'anna kana keessaa ni baanaa jechuudha. Argitanii? Faana miila keessaniitti hamma gugee mataa keessanii fayyaa hin qabdanu jedha qulqulluun raajichi Isaayyaas. Hanga faana miila keessanii jalqabdanii hanga mataa keessaniitti fayyaa hin qabdanu. Madaa fi dirmamuun madaan dhiiguu jedha. Kan hin qulqulloofne yookaan kan hin maramne yookaan zayitiin kan hin laafne isinirra jira. Maaliif dhiphattu? Maaliif finciltu? Maaliif fincila keessa jiraattu? Of sirreessaa. Gadi of qabaa jechaa jira. Gadi of qabuun immoo maal keessa jira? Sagaduu keessa jira. Gaafa sagannu bu'aa akka amma armaan olii kan argannaa jechuudha. Yoo hin sagannu taane hoo garuu fincila keessa jiraanna. Gadi of qabuun hin jiru kaa. Of tuulummaa keessa jiraanna. Of tuulummaadha fincila kan namatti fidu wanni beeku qabda. Argitanii? Of tuulummaan fincila namatti fida. Gaafa namni finciluu jalqabu argitanii? Gaafa namni of tuuluu jalqabu finciluu jalqabu. Gaafa fincillu ofirratti qofan fincillu maatii Waaqayyo. Waaqayyo irratti hin fincillaa, namoota naannoo keenya jiranitti fincillaa, dhumarratti ofirratti iyyuu fincilla. Ofirratti iyyuu fincila namni. Karaa gara garaatiin rakkoo gurguddaa keessa seensisee karaa gara garaatiin of miidhaa jechuudha. Argitanii? Karaa gara garaatiin of miidhaa jechuudha. Kanaaf
Kana jala ba'uudhaaf furmaanni isaa maalinni akkuma isiniin jedhe jilbiiffatanii sagaduu waaqayyo fuulduratti kufuu kan waaqayyo kabaje kabajuu kan inni ulfina kenneef ulfina kennuufi kan inni ulfina kenneef ulfina kennuufi of mo'achuudhaaf inni lammataa kan nu barbaachisu maalidha? Kadhachuu, kadhannaa dhiyeeffachuu, yeroo hundumaayyuu waaqayyo fuulduratti kadhannaadhaan dhiyaachuu, gad of qabuu. Argitanii? Kadhannaadha inni lammataa. Inni lammataa kadhannaadha. Kadhannaan inni jalqabaatis inni xumuraatis yaa abbaa keenya jechuudha. Kadhannaan inni jalqabaatis inni xumuraatis yaa abbaa keenya jechuudha. Wangeela Maatewos boqonnaa 6 irratti akkuma yaadattanii gooftaa Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin kadhannaa nu barsiisi jedhanii ture. Kadhannaa nu barsiisi yommuu jedhaniini akkana jedheetoo isaanitti himee ture. Isa hamaa jalaa nu baasi malee qorumsatti nu hin galchin jedhaati kadhadhaa jedhe. Gaafa kadhannu maraayyuu hamaa jalaa nu baasi jechaa jira. Qorumsatti nu hin galchini jechaa jira. Qorumsi nama kuffisa maatii waaqayyo. Qorumsi nama kuffisa. Qorumsi nama kuffisa. Namni yeroo maraayyuu gaafa kadhatu qorumsatti na hin galchini jedheetoo kadhachuu qaba jechuudha. Qorumsatti maal hin godhini na hin galchini jedheetoo kadhachuu qaba. Maaliif qorumsi nama kuffisa? Gaafa kufnu immoo kiristaanummaa keenya gaafii keessa galchina. Dadhabdoota waan taaneef. Kanaaf yeroo kadhannu maal jennee kadhachuu qabna? Qorumsatti nu hin galchini. Gaafa qorumsi dhufu hoo? Gaafa qorumsi dhufu immoo gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akkana jedha. Wangeeluma Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 41 irratti akka qorumsatti hin galleef cimaatii kadhadhaa nuun jedha. Akka maalitti hin galleef? Akka qorumsatti hin galleef. Foon garuu dadhabaadha. Hafuurri keessan cimaadha. Gaafa cimtanii dhaabbattan ni cimtu. Dadhabbina foon keessanii gaafa laaltan ni kuftu. Gaafa jedhu maal jedhee itti aansee hafuurri qophaa'aadha. Foon garuu dadhabaadha jedha. Hafuurri maalidhaa? Qophaa'aadha. Foonoo dadhabaadha. Dadhabbinni keenya laalletoo dadhabbina keenyaan ni kufna jennee dursinee of kuffisuu hin qabnu maatii waaqayyo. Dursinee of kuffisuu hin qabnu. Hanga nuuf danda'ametti maal gochuudha qabna? Hanga nuuf danda'ametti karaa danda'ame hundumaaniyyuu maal gochuu qabna? Kadhachuu qabna. Kufnee kadhachuu qabna. Kadhannaa waan biraa maali faayidaan isaa? Jalqaba maal jenneerra? Akka qorumsatti hin galleef. Lammaffaa yoo qorumsi nutti cimu jenneerra. Sadaffaa kadhannaan maalinni barbaachisummaan isaa? Hafuura hamaa baasuuf. Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 17 irratti akkasuma wangeeluma Maarqos boqonnaa 9 irratti waa'ee hafuurota hamaa kana gaafa itti himu barattoota isaa gaafa barsiisu maal jedheeni hafuurri tokko tokko hin cima daa'imummaarraa dhufe waan ta'eef gosa ta'ee fira ta'ee nu wajjin nyaatee dhugee nu wajjin jiraate waan ta'eef waan cimuuf maal jedheeni keessattuu wangeela Maarqos boqonnaa 9 lakkoofsa 29 irratti gosti kunii jedheen Xoomidhaa fi kadhannaadhaan malee hin bahu jedhe. Maaliif malee? Xoomidhaa fi kadhannaadhaan malee hin bahu. Argitanii maatii waaqayyo. Hafuura hamaa ofirraa baasuudhaaf, hafuura hamaa isin cinqaa jiru, hafuura hamaa rakkoo irratti isin geechisaa jiru ofirraa baasuun kan danda'amu inni maalinni soomaa fi kadhannaa. Soomaa fi kadhannaa. Argitanii? Soomaa fi kadhannaan baay'ee murteessaadha kan jennuuf maaliif kiristaanni tokko hin soomu taanaan hin kadhatu hin sagadu taanaan kiristaanaa miti jala muree isinitti hima. Maal miti? Kiristaanaa miti. Maali dharee? Maqaa kiristaanaa nama qabatee taa'udha. Maqaa kiristaanaa qabatee taa'uuf jechuun maal jechuudha? Abbaa fi haadha isaatirraa kiristaanummaa fudhateera. Kiristinnaa ka'ee jira. Argitanii? Cuuphamee jira. Gaafa gaafattani ani bar cuuphameera isiniin jedha. Eshi jireenya kiristaanummaa gaafa gaafattanii miti waanuma kiristaanummaatiyyuu gaafa itti himtanii inni waa'ee caffaraa, waa'ee ragadaa, waa'ee akkasii malee hin yaadatu hin beeku. Argitanii? Hafuurri hamaan isa bira jiru karaa caffaraatiin kan galee, karaa ragadaatiin kan galee, karaa garagaraatiin kan seene cubbuu garagaraa isa hojjisiisuudhaaf isa qophaa'ee jira malee waan gaarii ta'e, waan qulqullummaa ta'e akka hojjetuuf isa gargaaraa hin jiru. Namni kun dubartii takka
Garanaan ni haasofsiisa, dubartii ishee biraa garasii ni haasofsiisa, dubartii 3 4 bakka tokkotti haasofsiisa. Hafuurri hamaan isa bira jiru akka kana godhu waan isa dhiibuuf jechuudha. Akka kana godhu waan isa dhiibuuf jechuudha. Egaa akkuma haasaa turre yaa waan neetworkii kana hin beektan waan ta'eef natti hin qabamtanii dhiifama naa godha. Maal jechaa turre jalqaba namni tokko kiristaana ta'uuf of mo'achuu qaba. Of mo'achuudhaaf immoo ulaagaan inni jalqabaa sagaduudha. Ulaagaan inni itti aanu kadhannaadha. Bu'aan kadhannaa maali jenneerra jalqaba akka qormaatatti hin galleef. Gaafa qormaanni nutti cimu hafuura hamaa baasuudhaaf jennee ilaallee inni afraffaan faayidaan kadhannaa maali inni yoo jettanii waan kadhanne san argachuuf. Waan kadhanne san argachuudhaaf. Waan kadhanne argachuudhaaf immoo amantiidhaan kadhachuutu barbaachisa. Wangeeluma Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 22 irratti gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waamama maqaa isaatiif kabajni haa ta'uuti akkana jedha. Isin yoo amantii qabaattan waan kadhattan yoo amantii qabaattan waan kadhannaadhaan gaafattan hundumaa ni argattu jedha. Waan kadhannaadhaan gaafattan san hundaa ni argattu jedha laala. Yoo maal qabaattan yoo amantii qabaattan. Amantiidhaan yoo gaafanne waaqayyo amantiidhaan yoo gaafanne yoo kadhanne waan kadhanne san ni arganna. Jechi isaa kun amanamaadha maatii waaqayyo. Jechi isaa kun amanamaadha. Garuu wanni kadhannu sun maaliidhaan kadhachuu barbaachisa? Amantiidhaan kadhachuu barbaachisa. Yeroo baay'ee faayidaawwan kana hundumaayyuu dubbanne maal jennee akka kadhannu yeroo itti wallaallutu jira. Faayidaa isaa hin beekna garuu maal jennee kadhannu yeroo itti hin jennutu jira. Kadhannaa keenya keessatti gaafa waaqayyoon kadhannu wanta nuuf hin taane, wanta nu fayyadu dhiisne, wanta nuuf hin fayyadne, wanta nu fayyadu dhiisne, wanta nuuf hin fayyadne yeroo itti gaafannutu jira. Namoonni tokko keessuma dabarsinee ebalu nuu balleessi jenna. Maatii waaqayyo. Keessuma dabarreet ebalu nuu balleessi. Ebalu yoo hin balleessin immoo ati hin jirtu. Difratii keenya argitanii garuu? Difratii keenya agartanii? Yoo ebalu hin balleessin ati hin jirtu kaa. Waa'ee ebaluu yoo natti hin argisiisin ati hin jirtu kaa jenneeti kan kadhannu. Mee maal jechuudha maatii waaqayyo? Akkamitti ebaluu naa balleessi jennee kadhanna? Cubbuun kiyya yoom natti lakkaawwame maatii waaqayyo? Odoo cubbuun kee natti lakkaawwame baraadha isin gidduutti hin argamu iyyuu barsila. Cubbuun kiyya naa haguuggamee tanan cubbuun kiyya inni utubaa ga'u sun argitanii? Inni utubaa ga'u sun nan beekaa cubbuu kiyya san kan namatti moraa bahe, kan namatti mattataa bahe, kan namatti gidiraa hojjechaa bahe, kanan hataa bahe, kanan sagaagalaa bahe, kanan hunda maraa hojjechaa bahe san odoon beeku ebaluu naa balleessitu malee hin jedha maqaa dha'e. Ebaluu naa balleessitu malee yoo balleessuu baatte ati hin jirtu hin jedha laala. Kami waaqni ani gaafachaa jiru kun? Waaqa kami? Waaqa kami? Waaqan ofii kiyyaa uummadhe seexanaanan jechaa jira moo waaqa ardiif samii uume isa hundumaayyuu dhiisatii dhiifama godhaa. Nama isin abaaruufi nama isin abaaru eebbisaa. Nama isin ari'u kadhadhaafi. Diina keessan hundumaa jaalladhaa. Isa naan jedhe sanii nan jechaa jira moo seexana ganamaa galgala nama balleessuudhaaf xaartu nan deemi naa balleessi jechaa jira. Kami waaqni kiyya? Addaan baafachuutu barbaachisaa jechuudha. Waaqni kiyya kamiin? Kanani waaqa jedhee too gaafachaa jiru sun kaminnidha? Argitanii? Eenyudha kanani waaqa jedhee too kadhachaa jiru? Kanani waaqa jedhee gaafachaa jiru sun eenyudha? Waaqa kam? Maaliif namni waaqolee tolfamoo baay'ee ofiisaatii uummatee akka waaqessu hin beektan hundi keenya iyyuu waanuma beeknudha. Waaqolee tolfamoo ofii kiyyaa uummadhe kana moo? Waaqolee tolfamoo ofii kiyyaa uummadhe kana moo isa sila waaquma dhugaa Yesuus Kiristoosiin kana jechaa jira. Innoo maal naan jedheera? Diina kee jaalladhu naan jedheera. Warra si ari'atanii fi kadhadhu. Warra si abaaran eebbisi naan jedheera. Ani bar lafumaa ka'eetan nama abaaraa jira. Lafumaa ka'eetan ebalu balleessi jechaa jira. Jibbiinsu mataa kiyyarraati karraa kan ka'e. Akkana yoo ta'e akkamittan kiristaana ta'uu danda'a? Akkana yoo ta'e akkamittan waanan kadhadhe beekuu danda'a? Mootota tokkoffaa boqonnaa 8 lakkoofsa 28 irratti akkana jedha maatii Waaqayyoo. Yaa Waaqayyo Waaqa koo kadhannaa fi waamicha garbicha kee araara barbaaduuf
araara barbaaduuf deebisuuf gurra kenni. Kan maal barbaadu jedhee araara barbaadu jedhe. Nuti araara barbaanna moo balleessidha? Nuti araara barbaanna moo abaarudha? Nuti araara barbaanna moo deebi'uu waaqayyotti deebi'uu barbaanna moo waan biraa barbaanna? Mee hubadhaa maatii waaqayyo hundi keenya iyyuu of beekna waan ta'eef bakka jirru of beekna maal hojjechaa akka turre maal jechaa akka turre of beekna waan ta'eef of gaafadhaa of gaafadhaa. Baay'izoo lallaba kana yommuu dhageessanii barnoota kana yommuu dhageessanii namoonni baay'een akka isin dhiibu nan beeka. Gastii kana jalaa dhiisatii bahaa kan isiniin jechaa jiru humni isin dhiibu akka jiru nan beeka. Amaluma barumsa kanaati waan ta'eef barnumsi sagalee waaqayyo yommuu namatti lallabamu hafuurri hamaan keessa keenya yoo jiraate isin dhiiba. Dhiisii bayasii maal haasoftii maal qaayyaati ijoolleen tun isiniin jedha. Akkamaan haasaanii dhiisii gara biraa deemi isiniin jedha. Obsaatuma taa'aa if fayyadamtanii maatii waaqayyo anuma isiniin jedhe. Obsaatuma taa'aa ni fayyadamtanii. Sirriitti dhaggeeffadhaa ni fayyadamtanii. Diinni akkana jedhu kun isin balleessuufi. Seenaa qotiyyoo sadeenii yaadattan miti? Seenaa qotiyyoo sadeenii. Qotiyyoo gurraacha, qotiyyoo burree fi qotiyyoo adii. Seenaa sanii yaadattu miti? Qotiyyoo gurraachaa fi qotiyyoo burree itti dhaqeet maal jedheen? Qotiyyoo adiin kun badheedhaa mul'ata. Bineensonni biraa dhufanii raawwatanitti isin nyaatu jedha. Waraabu kana hojjetu waraabessa hin beektan. Saniin booda dhugaa jette jedhanitti gorsa diinaa dhagahanii obboleessa isaanii sana ofirraa baasan. Ati adii waan taateef badheedhaa mul'atta. Kanaaf bineensonni biraa dhufanii sababii kee nu miidhu jedhaniit irraa fagaatan. Yeroo kana addatti isa argateet isa nyaate. Waraabessi. Yeroo lammataa maal godhe? Gurraacha addatti waameet kuni burreedha badheedhaa mul'ata. Ati mul'attu kana wajjin yoo taate hin miidhamtaa. Bineensonni biraa dhufanii si nyaatu. Kanaafuu maal godhi jedheen? Irraa fagaadhu jedheen. Yeroo kana burree sanis addatti argatee nyaate, gurraachis addatti argatee nyaate. Waldaa kana keessaa isin baastee seexanni akkanatti isin nyaachuu barbaaddi maatii waaqayyo. Karaa amma isiniin jedhe kanaan isin nyaachuu barbaaddi. As keessa hoo taatanoo kadhannaan hin jiraa, lallabni hin jiraa, faarfannaan hin jiraa. Kuni martuu isaaf hin ta'u. Maatii waaqayyo. Kanaaf obsaatii dhaggeeffadhaa. Humna as keessaa bahi isiniin jedhu san irruma dhaabadhaati mo'uu hin dandeessanii. Reefuu jalqaba irratti gaafan jalqabu maal jedheera? ለሚያምኑት ግን ለተቀበሉት ግን በስሙ ለሚያምኑት warra fudhataniif garuu maqaa isaatitti warra amananiif ijoollee waaqayyoo akka ta'an maal kenneefi aangoo kenneef silxaanin saxxaachoo jedha. Isin aangoo qabdan. Aangoo mucummaa qabdan. Ijoollee waaqayyooti kaa. Garbichi abbaa dhaaluu hin danda'u. Ilmi garuu abbaa dhaala. Intalli garuu abbaa dhaalti. Garbittiin abbaa dhaaluu hin dandeessu. Intalli hoo abbaa dhaalti. Isin ijoollee abbaa keessaniiti. Ijoollee abbaa keessanii yoo taatan immoo akka ijoolleetitti akka garbichaatitti miti akka ijoolleetitti mana isaa keessatti deddeebi'a. Akka maaliititti akka ijoolleetitti. Yoomillee taanaan gorsa diinaa hin dhaggeeffatinaa. Yoomillee taanaan gorsa diinaa hin dhaggeeffatinaa. Maaliidhaan isiniin jedhere waan kadhannu san beekuu qabna. Mootota boqonnaa tokkoffaa mootota boqonnaa 8:28 irratti yaa Waaqayyoo kadhannaa fi waamicha garbicha kee araara barbaaduuf deebisuuf gurra kee kenni. Akkana jedhaa isinis. Akkuma asirratti barreeffame kana jedha. Yaa Waaqayyo Waaqa koo jedha. Yaa Waaqayyo Waaqa koo kadhannaa fi waamicha garbicha keetii, kadhannaa fi waamicha ilma keetii isa araara barbaadu kana, isa dhiifama barbaadu kana, isa sagaagalummaa irraa deebi'uu barbaadu kana, isa sadoomii keessa seenee sadoomii irraa deebi'uu barbaadu kana, isa ajjeechaa lubbuu namaa obboleessa ofiitiin har'a wal ajjeesaa jiru isarraa deebi'uu barbaadu kana. Dhaga'i cubbuu kiyya nan beeka balleessaa fi irra daddarbaa kiyyas nan beeka atis numa beekta yaa Waaqayyo dhiifama naa godhi jedhaani. Sagaagalummaa keessa seennee ta'uu danda'a. Sodoomii keessa seennee ta'uu danda'a. Hanna keessa seennee ta'uu danda'a. Soba keessa seennee ta'uu danda'a. Of tuulummaan jiraachuu danda'a. Sissinniin jiraachuu danda'a. Mallaqa jaallachuun jiraachuu danda'a. Garuu yaa Waaqayyo hundumaa hin beektaa hunduma keessayyuu na baasii. Ani araaran barbaadaa. Gurra keenaaf kenni jedhaani. Sana booda kadhannaa qalbii jijjiirrannaa. Kadhadhaa sana booda erga kana jettanii
erga waaqayyotti of dhiyeessitanii booda dhumarratti maal jedhaa kadhannaa qalbii jijjiirrannaa. Kadhannaa qalbii jijjiirrannaa jechuun maatii waaqayyoo faaruu 51 faaruu 51 kadhannaa qalbii jijjiirrannaati. Abbaan keenya qulqulluun Daawit cubbuu guddaa erga hojjete hin beeytanii waan inni hojjete hin beeytan. Haadha manaa loltuu isaa jalaa fudhate ishii wajjin waan godhe san dhoksuudhaaf jedhee abbaa manaa ishee jalaa ajjeesisee rakkoo guddaa keessa akka gale hin beektu. Sana booda raajichi Naataan itti dhufee raawwateet wanni godhe sun karaa fakkeenyaatiin godhee erga itti himee booda qulqulluun Daawit maal godhee jilbiiffatee waaqayyo fuulduratti kadhachuu jalqabe. Kadhannaan akkana jedha akkuma beektan faaruu 51 boqonnaa tokkorraa jalqabee lakkoofsa tokkorraa jalqabee hanga 4 kan jedhu isin yaa dubbisisaniin booda isinitti fuftan. Yaa Waaqayyo akkuma jaalala kee kan hin jijjiiramne sanaatti na maari. Laalaa hubadhaa. Balleessaa ofii beekara amma namni kun. Maal jedhee yaa Waaqayyo akkuma jaalala kee kan hin jijjiiramne sanaatti na maari. Akkuma baay'ina araara keetitti yakka koo narraa haqi. Yakka akka hojjete amaneeti fuuldura hubadhaa. Yakka koo maal godhi narraa haqi. Yakka koo hundumaa narraa dhiqi. Cubbuu koo irraas na qulqulleessi. Ani yakka koo beekaatii. Argitanii? Isinis jedhaani ani yakka koo beeka yaa Waaqayyo yaa abbaa kiyyaa. Dhiifama naaf godhi. Cubbuu koo narraa qulqulleessi narraa dhiqi. Jedhaa itti madda. Cubbuun koo yeroo hunda fuula koo dura jira jedhe qulqulluun Daawit. Argitanii? Namni cubbuu hojjechuu dhabuu isaatiif miti. Qulqullummaan namni Waaqayyo fuulduratti jilbiiffatee gaafa Waaqayyo fuulduratti of dhiyeessu qulqullummaan kana maatii Waaqayyo. Qulqullummaan kana. Maal jedhee? Qulqulluu jechaa ni jirra barama qulqulluu Daawitiin. Maaliif qulqulluu jechaa ni jira? Waaqayyo fuulduratti jilbiiffatee jechoota kana waan dubbateef. Itti aanee maal jedhe? Cubbuun koo hunduu fuula koo dura jira. Ani sitti suma qofatti cubbuu hojjedheeraa jedhe. Namni gaafa cubbuu hojjetu maatii Waaqayyo irratti cubbuu hojjeta. Nama irratti cubbuu hojjetan jechuun namni sun kan uumame bifa fakkeenya Waaqayyootiin Waaqayyo irratti cubbuu hojjetan jechuudha. Gooftaa Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa lafa kana deddeebi'ee barsiisutti maal jedhe? Isaan xixiqqoowwan kana keessaa namni godhee akka anaaf gootanitti ani herreegaa jedhe. Dhumarratti gaafa dhufu kan nu gaafatu gaafii maaliti? Dheebodhee yoomna nyaachistan, yoomna obaastan, beela'ee yoomna nyaachistan, daara yoomna baastan jedheet gaafata miti. Eessatti si argineet kana siif goonu kan jedhi gaafa jedhaniin maal jedhe? Isaan xixiqqoowwan kana keessaa isa tokko goonanii ana akka waan gootanitti jedhe. Wangeela Maatewos boqonnaa 25 maatii Waaqayyo. Lakkoofsa 36 irraa jalqabaatii dubbi isaanii argattu seenaa kana. Argitaniimi? Yeroo kana qulqulluu Daawit maal jedhere? Ani sitti suma qofattan cubbuu hojjedhe waan fuula kee duratti hamaa ta'e hojjedheeraa jedhe. Waan eenyu fuulduratti? Waan si fuulduratti hamaa ta'e maal godheera? Hojjedheera. Kanaafuu ati murtii keetiin qajeeladhaa jedhe. Dhugaadha Waaqayyo murtii isaatiin qajeeladha. Odoo Daawit ajjeese illee Daawit du'uun irra jira ture. Maaliif? Sababbii cubbuu isaa du'e waan ta'eef. Ati murtii keetiin qajeeladha yaa Waaqayyo jedhe ilaala. Yommuu murtii kennitutti hin dogongortu jedhe. Murtiin kamiyyuu odoo irratti murteeffamee jechaa jira qulqulluun Daawit. Argitanii? Murtiin kamiyyuu osoo irratti murteeffamee murtiin kee sirriidha. Dogongora hin qabdu jechaa jira. Dogongora hin qabdu. Balleessaa ofii amaneera kaa. Dogongora hin qabdu. Argitanii? Kanaaf kadhannaan qalbii jijjiirrannaa baay'ee murteessaadha jechuudha. Erga balleessaa keenya barre kadhannaan qalbii jijjiirrannaa baay'ee murteessaadha. Hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 14 irratti illee waan akkana jennee argitu. Hundi isaaniitu dubartoonni argitanii? Hundi isaanii dubartoonnii fi Maariyaamiin haati Gooftaa Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin obboloota isaanii wajjin otoo gargar hin ba'in yaada tokko ta'anii kadhannaadhaan jabaachaa turan. Kadhannaa maali?
kadhannaa waaqayyoon ittiin waaqessan kan qalbii isaanii ittiin jijjiirratan qulqulleettii giiftii maaramii gidduu godhatanii laala. Qulqulleettii giiftii maaramii gidduu godhatanii 120 turan yeroo san. Yeroo jalqabaa san 120. 120 tun ishee marsanii maal ishiin taabota kakuu haaraati kaa? Argitanii? Isheen maallaa taabota kakuu haaraati. Taabota kakuu haaraa marsiteetoo har'allee qulqulleettii giiftii maaramii haadha teenya ka jennuuf kanaaf. Taabota kakuu haaraa waan taateef ishii marsineeti har'allee kadhannaa keenya kan geggeessinu. Ishii marsineeti har'allee lallaba keenya kan geggeessinu. Ishii marsineeti har'allee faaruu keenya kan faarfannu. Ishee marsineeti isheetti maramneeti qamisii isheetitti rarra'aatidha. Yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu jechaati ganamaa galgala kan kadhannaa keenya dhiyeeffannuuf. Kanaaf namni tokko kadhannaan gaafa kadhatu bu'aawwan armaan olii kana hunduma isaayyuu argata. Kuni of mo'achuudhaaf isa lammataati. Of mo'achuudhaaf inni sadaffaa maalidha? Soomudha. Of mo'achuudhaaf inni sadaffaa maalidha? Soomudha. Soomuun maaliif barbaachise? Jalqaba soomuun kan ajajame Waaqayyo irraa. Yoom? Gannata keessatti. Eenyu ajaje? Addaamin ajaje. Maal jedhee ajaje? Mukkeen firii kennan gannata keessa jiran hundumarraayyuu nyaadhu. Hamaa fi gaarii kan si barsiistu, kan si beeksistu muka balasii tanarraa garuu hin nyaatin. Soomuu jechuun maal jechuudha? Dhoorkamuu jechuudha miti maatii Waaqayyo. Soomuu jechuun maal jechuudha? Dhoorkamuu jechuudha. Dhoorkamuun suni kan jalqaba ajaja taatee kennamte yoomidha? Addaam yommuu gannata keessa galetti. Argitanii? Addaam yommuu gannata keessa galetti maal ka kennamte? Soomni kun kennamte. Soomni kun kennamte. Sanaaf faayidaan soomii maalinni yoo jettanii gaafattani soomiin qalbii namaatti tasgabbeessa. Soomiin maal godhaa? Qalbii namaatti tasgabbeessa. Namni soomuu qalbiin isaa tasgabbaadha. Hin tanqashaqqashu. Asii fi achi hin jedhu maatii Waaqayyo. Argitanii namni soomu olii gadi hin jedhu. Garanaa garana hin jedhu. Tasgabbaadha. Amaluma isaatirra namni soomu tasgabbaadha. Hin soomtan taanaan wanni dhufe marti bubbeen dhufe marti isin hin sochoosu. Bubbeen dhufe marti isin hin sochoosu. Inni soomtanoo ta'e jechuudha. Ni sagaddan ni kadhattanoo ta'e wanni dhufe marti isin hin sochoosu. Faaruu Daawit faaruu 34-35 lakkoofsa 13 irratti akkana jedha. Ani garuu yeroo isaan dhibamanitti wayyaa gaddaa nan uffadhee lubbuu koos soomaan nan miidhee jedha. Maal koo? Lubbuu koo. Lubbuun soomaniif fayyadamti malee hin miidhamtu maatii Waaqayyo. Lubbuu koo soomaan nan miidhe gaafa jedhu waa'ee foonii dubbachaa jira. Yeroo tokko lubbuun fooniif, foon immoo lubbuudhaaf jijjiiramee too yeroo dubbatamu kitaaba qulqulluu keessatti hin beektu. Lubbuun soomaan hin miidhamti, hin fayyadamti malee hin miidhamtu. Garuu maal jechaa jira qulqulluun Daawit? Gadi of qabuu kiyyaan, soomuu kiyyaan, lubbuu koo kana miidhuu kiyyaanii akkamitti faayidaa of tasgabbeessuu akka dargate. Maaliif? Argitanii? Namaaf kadhachaa jira ofii isaatiif. Akkana jechaa jira kaa. Ani garuu yeroo isaan dhibamanitti jedhe laal. Ani garuu yeroo isaan dhibamanitti wayyaa gaddaa nan uffadhe. Maaliif gadi of qabeera of tasgabbeesseera? Of bira darbee namaafiyyuu maal gochaa jira? Kadhachaa jira. Reefa akkuma dubbanne hafuura hamaa baasuudhaaf soomiin baay'ee murteessaadha. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 17 lakkoofsa 21 immoo dubbista. Inni sadaffaan faayidaan soomuu maalidha? Tajaajila mana qulqullummaatiif. Namni tokko tajaajila mana qulqullummaa jalqabuu isaatiin dura soomuu akka qabu jalqaba gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Wangeela Maatiyoos boqonnaa 4 irratti soomii jalqabee argitanii akkuma cuuphameen kallattimaan gara soomii akka deeme nutti hima. Kallattimaan gara soomii akka deeme nutti hima. Kanaan Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 37 illee yommuu dubbistanii akkana jedha. Isheenis jedha laala. Isheenis hamma umreen ishee waggaa 84 guututti haadha hiyyeessotaa taatee jiraatte. Otoo mana qulqullummaatti hin dhabaminis jedha. Otoo mana qulqullummaatti dhiifama hin dhabaminis soomaa fi kadhannaadhaan halkanii fi guyyaa tajaajilaa turte. Namni tokko mana Waaqayyoo ni tajaajila yoo ta'e soomaa fi kadhannaadhaan tajaajila maatii Waaqayyo. Barsiisaa ta'uu dandeenya. Soomaa fi kadhannaan saganni yoo hin jiraatin
gatii hin qabu, namni nun dhaga'u. Namni jireenya keenya nu keessatti barbaada. Gaafa isin waa dubbattan hafuurri qulqulluun isinirra buleetoo gaafa waa dubbatu jireenya keessan barbaada maatii Waaqayyo. Jireenya keessan barbaada. Lallabaa taanee daaqonii taanee hin qaddasna yoo ta'e mana qulqullummaa gaafa seennu akkamitti seenna? Akkamitti seenna? Yeroo tokko tokko cakkanni jedhanii dubbachuun baay'ee gaariidha maatii Waaqayyo. Cakkanni jedhanii garaa qabatanii dubbachuun baay'ee gaariidha. Daaqonoota obboloota kiyyaafanan dhiyeessa. Gaafa qiddista qiddusaanii ol seentanii hollachaa seentu, kirkiraa seentu moo akkuma mana keessan zawwu jettanii seentan zawwu jettanii seentu? Akkamitti akka seentan isiniifan dhiisa maatii Waaqayyo. Ani daaqonii miti waanan ta'eef seenetis hin beeku waan ta'eef akkamitti akka seentani isiniifan dhiisa. Garuu akkamitti seenaa jirtu? Maal jenna gaafa kadhannu kirubeelii fi suraafeel hollachaatii kan si fuuldura dhaabbatan wayyoo si Philaaxoos fuuldura si dhaabanii jenna qiddaasii irratti. Argitanii? Qiddaasii irratti maal jenna? Kirubeelii fi suraafeel hollachaatii kan si fuuldura dhaabbatan wayyoo jechaatii jira. Garuu nuti akkasii moo barteemaan afaan keenya keessaa zinjenneetuma baasaa jira. Kana obboleeyyan kootii fanniisa. Garuu namni mana qulqullummaa gaafa seenu hollannaa guddaadhaan. Iddoo suni iddoo fuuldura Waaqayyo akka ta'e beekuu qofaan jireenya isaa keessatti nafa isaa keessatti fudhatee akkuma beektan mana qulqullummaa faayidaa soomaa keessaa tokko maalidha jenneera? Tajaajila mana qulqullummaatiif jenneera. Seenaa dubartii tokko wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 37 irra kan jiru kaasne hanga waggaa 84 akkamitti mana qulqullummaa tajaajilaa akka turte soomaa fi kadhannaadhaan halkanii fi guyyaa tajaajilaa turte jedha laala. Soomaa fi kadhannaadhaan halkanii fi guyyaa tajaajilaa turte. Gaafa tajaajiltu kana kasoomina guddaadhaan soomaa fi kadhannaadhaan manni qulqullummaa kan tajaajilamu maatii Waaqayyo. Nuti har'a lallabdoota taanee akkamitti mana qulqullummaa seennee tajaajilaa jirra. Ani keessattuu amma ol gorsuu hin danda'u, lubootaan akkana jechuu hin danda'u. Humni kiyya isaan bira hin ga'u waan ta'eef obboloota koo daaqonoota garuu gorsuu nan danda'a. Of gaafadhaa daaqonoota obboleessa koo of gaafadhaa. Karaa kamiin akkamitti mana qiddista qiddusaanii yommuu seentan maggaarajaan yommuu cufamu, maggaarajaan yommuu banamu akkamitti Waaqayyoon tajaajilaa akka jirtan achi keessatti isin keessaa nama meeqatu kan jilbiiffatee Waaqayyoon kadhannaadhaan gaafatu. Dhaabattaniituma tututututu jettanii bira dabartan moo dhuguma jilbiiffattaniit taabota san fuuldratti jilbiiffattaniit waa'ee kadhannaa keessanii, waa'ee kadhannaa obboloota keessanii, waa'ee kadhannaa luboota hangafoota keessanii Waaqayyo fuulduratti dhiyeessitu maatii Waaqayyo. Obboloota koo daaqonoota fan dhiyeessa gaafii kana jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf diqqunnaadhaan Waaqayyoon tajaajilu jechuun waan guddaadha. Jala mureen isinitti himaa carraa isin argattan kana namni baay'een barbaadee hin arganne. Waan guddaadha. Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos sagalee isin dhaga'uu barbaaddan kana namoonni baay'een dhaga'uu hawwanii hin dhageenye. Waan isin argitan kana arguu barbaadanii baay'een hin argine jedhee dhugaadha. Waan isin argattan carraa isin argattan kana namni baay'een argachuu barbaadeen arganne maatii Waaqayyo. Obboloota koo daaqonoota. Hollannaadhaan kabaja guddaadhaan Waaqayyo fuulduratti dhiyaadhaa. Qiddista qiddusaanii yommuu seentan, maggaarajaa yommuu bantan, yommuu cuftan, yommuu seentan, wangeela yommuu dubbistan, yommuu garanaa fi garana ergamtan karaa kamiin akka isin ergama keessan raawwattan hin beektu waan ta'eef kana isiniin jedha. Warri har'a sagalee kana dhageessan Waaqayyo hunduma keenya iyyuu haa gargaaru. Waaqayyo fuulduratti jilbiifadhaa kadhadhaa. Waanuma isinitti bareef waanuma gi'iizidhaan waan san dubbachuu dandeessaniif qofa hin dubbatinaa laphee keessanirraa kadhadhaa. Gaafa san isinis maatiin keessanis wanti isin tuqxan odoon nafin eebbifama maatii Waaqayyo. Wanti isin harkaan xuyxan odoon nafin eebbifama. Wanti harkaan isin xuyxan odoon nafin. Gara afuraffaattan dhufa.
afraffaattan dhufu. Of mo'achuudhaaf maal jechuu qabna jenneerra? Of mo'achuudhaaf jalqaba sagaduu qabna jenneerra. Itti aansinee kadhachuu qabna jenneerra. Itti aansinee soomuu qabna jenneerra. Afraffaa irratti fi inni dhumaa maalidha? Kurnee baasu. Kurnee baasu. Gooftaan Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo lafa kana deddeebi'ee nu barsiisetti maal jedhee? Namni tokko kurnee baasu akka qabu. Waan argate keessaa, waan Waaqayyo kenneef keessaa harki tokko, harka 10 keessaa harki tokko, harka 100 keessaa harki 10 kan Waaqayyo akka ta'e namoonni illee kana itti amananii Waaqayyoodhaaf kennuu akka qaban dubbateera. Gaafa kenninu Waaqayyo hin nyaataa hin dhugaa jenna namoonni tokko tokko dadhabdoonni. Hin jennaa miti hin jenna nyaata Waaqayyo nyaataa hin dhugaa jenna akka Qaayil ka jennu bari hin jirra. Waaqayyo hin nyaatu hin dhugu garuu qulqulluudha kan isaaf dhiyaatu. Maqaa isaa ergatti dhoofte, maqaa isaa irratti dhooftee jennaan qulqulluu isaaf dhiyeessita. Maaliif? Inni amalamummaa isaatiin qulqulluu waan ta'eef. Qulqulluudhaaf kan malu immoo qulqulluudha. Mee gaafii tokkoon isin gaafadha. Namni tokko keessattuu baay'inni keenya baadiyyaatti dhalannee guddanne namni tokko magaalaadhaa wayyaa gaarii uffatee kophee gaarii godhatee gaafa nutti dhufu akkam gooname? Waanuma irra taa'u saniyyuu qulqulluu akka ta'uuf barbaanna miti ijaaran. Waanuma inni irra taa'u, wanni inni nyaatu haga dandeenyeen baqqaa waan qulqulluu kennuufi barbaanna. Maaliif? Namni kunii waan qulqulluu bareera. Argitanii? Waan qulqulluu bareera. Uffanni isaa hoo qulqulluudha. Dhaabbanni isaa hoo qulqulluudha. Kan irra dhaabate kopheen isaa jechuudha. Argitanii? Kanaaf waan qulqulluu dhiyeessuufi barbaanna. Waaqayyoof hoo amalamummaa isaatiin qulqulluu kan ta'e. Amalamummaa isaatirraan qulqulluu kan ta'e Waaqayyoof hoo waan dhiyeessitan san waan gaarii dhiyeessafi. Laphee keessanirraa dhiyeessaa. Dirqamtaniin dhiyeessinaa. Dirqamtaniin kenninaafi Waaqayyoodha. Jalqabumaayyuu Waaqayyoof hanni kennitan hin jiru ofii kennitanii. Waaqayyo sababii sanii isin eebbisuufi ajajamuu keessan arguufi malee Waaqayyo hin nyaatu hin dhugu maalti godha? Inni kan nyaatu kan dhugu jaalala keessani. Waaqayyo maal nyaata? Waaqayyo maal dhuga naan jettanii na gaafattani? Jaalala keenya walii keenya argisiisnu nyaata. Jaalalli nu walii keenya argisiisnu, jaalalli nu obboleessa keenya argisiisnu maalidha? Qallaba Waaqayyooti maatii Waaqayyo. Jaalala inni bakka nyaanni isaa. Jaalala inni walitti argisiisna taanaan inni quufe. Gaafa nuti wal jibbinu, gaafa nuti wal nyaannu, gaafa nu walitti kaanu, gaafa nuti tokko keenya irratti matatii hojjennu akkamitti ebalu argata, akkamitti ebalu guddata gaafa jennee halkanii guyyaa manni dabtaraa nu nafu, manni xanqwaayii nu nafu, halkanii guyyaa nama balleessuudhaaf gaafa xaarru inni beela'e. Ergaa tokko asumaan dabarfadha. Namni namarratti matatii hojjennu, namni namarratti morru, namni namarratti sagaleen kiyya hin jiru. Kanaaf ergaa tokkoon dabarfadha. Ergaa ani dabarfadhu kana sirriitti naa dhaggeeffadhaa maatii Waaqayyo. Yoo dandeessan bakka tana riikardii godhaatii nama hundaaf of jalatti poostii godhaatii nama hundaaf naa dabarsaa. Nama hundaaf nama isin jalatti dhaggeeffatu hundaaf naa dabarsaa. Ergaan kiyya maa inni? Gaafa namarratti matatii hojjennu, gaafa namarratti morru, gaafa namarratti dogongora barbaannee nama karaarraa maqsinu Waaqa keenya beelessaa akka jirru beeka. Irra deebi'een dubbadha. Gaafa namarratti morru, gaafa namarratti matatii hojjennu, gaafa jireenya namaa balleessuudhaaf hojjennu yoo dhuguma Waaqa qabaannee, yoo dhuguma Waaqa qabna jennee kan amannu ta'e Waaqni keenya beela'aa akka jiru hubadhaa. Beeka. Beela jechuun immoo maal jechuu akka ta'e ni beektan. Namni kamiyyuu namni as keessa jiru namni beela hin beekne hin jiru. Beelli nama guba maatii Waaqayyo. Beelli nama guba. Lafa nama hanqisa. Cinaacha wal nama hanqisa. Arraba nama hidha. Nutis Waaqayyoon akkana gochaa jirra. Cinaachi isaa akka nurra hin ciisne. Cinaachi isaa akka nutti hin boqanne. Gurri isaa akka gara keenya hin ilaalle. Arrabni isaa waa'ee keenyaaf akka hin dubbanne. Ijji isaa kadhannaa keenya, sagada keenya akka hin ilaalle taasifaa jirraa jechuudha. Beelessaa jirra Waaqayyo jechuudha akkasitti. Waaqayyoon beelessaa jira. Maaliif Waaqayyo nyaanni isaa maal isiniin jedheera? Jaalala keenya isiniin jedheera.
jaalala keenya nyaataa isiniin jedhe. Kanaaf maatii Waaqayyo hundi keenyayyuu gaafa kurnee baasnu jaalala guddaadhaan tajaajila mana kiristaanaatiif oola. Kurneessu waan biraatiif hin oolu. Warroota achi keessa tajaajilan akka mindaatitti, warroota achi keessa tajaajilaniif akka mindaatitti. Achi keessa tajaajilan. Kan achirraa hafe ixaana, kan achirraa hafe zabiiba, kan achirraa hafe xuwaafii tajaajiluma achi keessatiif kan ooludha. Tajaajilu mana qulqullummaa keessatiif kan ooludha. Namni tokko gaafa kurnee baasu faayidaan inni argatu, faayidaan inni jalqabaa maalinni mallaqa isaa dallaa abiddaatiin haxira. Maalan isiniin jedhee dallaa isaa dhiifama mallaqa isaa dallaa abiddaatiin haxira. Kana jechuun maal jechuudha? Dallaa abiddaatiin gaafa haxiramuu diinni mallaqa isaatitti hin buutu. Kana baay'inni keessan kinoo mana qulqulluu Sillaasee ijaartanii argitaniirtu, baay'inni keessan ni beeytu, jireenya keessan keessatti waan ta'e ni beeytu, kurnee keessan baastanii mana kanaaf jecha. Amma odoon gaafadhe namni 20, namni 30, namni 100 as keessa jiru kuni kurnee isaa baaseera mana qulqullummaa kanaaf. Maal argatte jedhoo odoon gaafadhe tokkoon waan argate natti hima. Hin beeytan kiristaanummaa jechuun jireenya, haasa'aa miti maatii Waaqayyo. Kiristaanummaan kan haasa'amee bakka lallabamee ililililli jedhamee harka walitti dhoofnee manaamana deemnu miti. Kiristaanummaan akkasii miti. Jireenya. Kiristaanummaan jireenya. Waaqni keessan jireenya keessan tokkoon keessan keessatti waan isinii godhe hin beeytu. Hin beeytu maatii Waaqayyo. Hundi keessan maal baasuu keessaniin, kurnee baasuu keessaniin, maal baasuu keessaniin, maal gochuu keessaniin, jilbiifachuu keessaniin, maal gochuu keessaniin, soomuu keessaniin, maal gochuu keessaniin, kadhachuu keessaniin Waaqayyo waan isiniif godhe ni beeytu. Ni beeytu. Karaa biraatiin gaafa kana jennu kadhannaa keenyatu kana nuu fidee, sagaduu keenyatu kana nuu fidee, maalii keenyatu kana nuu fidee jechaa hin jirru. Akkasis miti. Fedhii keenya Waaqayyoof agarsiisaa jirra, ajajamaa jirra. Ajajamuu keenyatu bu'aa nuu fida. እሺ ብትሉ ብትታዘዙ የምድርን በረከት ትበላላችሁ። እሺ ጀተኒ ወደ አጀጀምተኒ አርገተኒ ኤበለፈ ከናኒ ኛቱ እምቢ ብትሉ ግን ሰይፍ ይበላችኋል ይላል ኪታብ ይልኩሉ ይወዲ ደንገሩ ማለት ሲኛታ ሰይፊቱ ሲኛታ ኑቲ ዋና አጀጀምኔ ቡአ ከና ሁንዱማዩ ከዳርገን ማል ጀደምኔ ረካ ሰገዳ ጀደምኔ ማል ጀደምኔ ከዳዳ ጀደምኔ ማል ጀደምኔ ጾማ ጀደምኔ ማል ጀደምኔ ኩርኔ ባሳ ጀደምኔ waan ajajamneefi bu'aa kana kan argan ajajamuu keenyaaf Waaqayyo malee kadhannaan keenya suni kadhannaa qulqullummaa ta'e, saganni keenya sun sagada qulqullummaa ta'e, tsoomiin keenya sun tsoomii qulqullummaa miti. Ajajamuu keenyaaf qofa, fedhii keenyaaf qofa Waaqayyo kan nu gargaaru. Fedhii keenyaaf qofa Waaqayyo kan nu gargaaru. Kanaaf maatii Waaqayyo maal isiniin jedheera kaayyoon gorsa har'aa yookaan mata duree har'aa kun maal jechuudha? Namni kiristaana ta'ee Waaqayyo wajjin gaafa jiraatu akkamitti jiraachuu akka qabu. Kiristaanummaan maal akka ta'e, kiristaana ta'uu maaliif dadhabne kan jedhu irratti akkamitti kiristaana ta'uu akka qabu. Kutaa tokkoffaa isaa karaa kanaan ilaalleerra. Kutaa lammaffaan gaafa biroo gaafa Waaqayyo nuuf jedhe immoo itti fufna. Kutaa tokkoffaan isaa maalidhaan ilaalle? Kutaa tokkoffaa isaa of mo'achuu. Namni gaafa of mo'ate kiristaana ta'a. Kiristaana ta'uuf jalqabni maal gochuudha jenneerra? Of mo'achuudha jenneerra. Of mo'achuudhaaf immoo maaltu barbaachisa jennee? Sagaduutu barbaachisa, kadhannaatu barbaachisa, akkasuma immoo tsoomii fi kurnee baasutu barbaachisa jennee. Gaafa sagannu bu'aan isaa maalidha jennee? Tokkoffaa du'a nurratti murtaa'erraa jala baana. Yeroo maree kichuu cituu baana. Argitanii? Du'a nurratti murtaa'e jala ni baana. Kichuu cituu jala baana maatii Waaqayyo. Namni baay'een kichuu citaa jira har'a miti. Namni baay'een kichuu citaa hin jiru. Namni baay'een bar kichuu citaa jira maatii Waaqayyo. Ijoolleen har'a xixiqqoon kuni fooqirraa of darbuudhaan, kuni of fuudhuudhaan, kun qoricha nyaachuudhaan, kun nama biraatiin ajjeefamuudhaan. Nama meeqaarra kichuu citaa jiru. Umriin maaliif har'a namni maaliif lama buluu dadhabe? Umriin keenya gaheeti? Umriin keenya gaheeti? Maaliif 30tti du'aa jirra? Maaliif 20tti du'aa jirra? Maaliif 40tti du'aa jirra?
shantamni, jahaatamni, torbaatamni, saddeettamni kan eenyuti? Waaqayyo nu dhorgateera nun organne barmaatii waaqayyo nun organne. Ofumaa of dhorgaa jirra. Ofumaa of dhorgaa jirra. Hin ajajamnu kaa. ብትታዘዙ jedhame miti ብትታዘዙ የምድርን በረከት ትበላላችሁ ባትታዘዙ ግን ሰይፍ ይበላችኋል ሰይፍ jechuun ሰይፊin akkana godhatee dhufee too nyaata jechuu miti bara jechuma keenya kana gochuma keenya kana ሰይፊin ta'ee nu nyaata argitanii moorri har'a namarratti moraa jiru gidinaan har'a namarratti hojjechaa jiru nutti deebi'ee ofuma isaatiin nu nyaata hinduun du'a lammataa duuna jechuudha du'a foonii qofti illee doo ta'e rakkoo hin qabu namni du'a fooniin du'a kaazalaalamiin jiraatu garuu du'a lammataa duuna maatii waaqayyo argitaniimi du'a lammataa du'a kanaaf kichuu cituu jala ba'uudhaaf sagaduun baay'ee barbaachisaadha guyyaa malee du'uu dhabuudhaaf sagaduun baay'ee barbaachisaadha akkasumas ammoo fincila baay'isuu dhabuudhaaf sagaduun baay'ee barbaachisaadha inni fincilla'oo ta'e rakkoo guddaa keessa of galchina fayyaa dhabna gabaabumatti namni fincilu fayyaa hin qabu maatii waaqayyo fayyaa dhabna of mo'achuuf lammaffaan kadhachuudha jenneera. Kadhachuun faayidaan isaa maa inni? Jalqaba qorumsatti galu akka hin galleef qorumsatti yoo nutti cime immoo akka jala baanuuf hafuura hamaa baasuudhaaf akkasuma immoo waan kadhanne argachuudhaaf waan kadhanne waan na barbaanne sun hin jira miti isa argachuudhaaf akka nuuf ta'uuf. Kana immoo maal jennee kadhannaa? Waaqayyoon maal jennee kadhannaa? Kadhannaa fi waamicha garbicha keetii dhaga'i. Inni immoo araara barbaada. Araara barbaada, eebba barbaada. Gurra kee gara kadhannaa isaa godhi. Erga kana jennee booda dhumarratti qalbii jijjiirrachuu. Argitanii dhumarratti qalbii jijjiirrachuu. Gaafa qalbii jijjiirrannu cubbuu keenya hundumaa waaqayyo fuuldura keenya. Cubbuu keenya hundumaa waaqayyo fuuldura keenya. Sadaffaa irratti maalidha jennee? Soomiidha jennee. Soomiin faayidaan isaa maalidha jenneera? Jalqaba namni hin tasgabbaa, namni soomu baay'isee tasgabbaadha. Namni sagadu tasgabbaadha. Namni kadhatu tasgabbaadha. Hin soomtan taanaan tasgabbii qabdu. Hin kadhattan hin sagaddan taanaan tasgabbii qabdu. Tasgabbiin baay'ee barbaachisaadha. Hafuura hamaa baasuudhaaf illee waliin jennee jirra. Tajaajila mana waaqayyoo keessatti tajaajiluudhaaf illee jalqaba maaltu barbaachisa? Soomitu barbaachisa. Kana immoo gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos irraa barree jennee jalqabarraa kaasna. Kurnee gaafa baasnu maal goona jennee dallaa keenya maaliin haxxarra jennee ibiddaan haxirraa jenna. Dallaa keenya ibidda. Dallaa namni dallaan itti dalleeffamee manni dallaan itti dalleeffamee jiru akkuma beetanii abbaan sun yoo eeyyame malee fakkeenyaaf mana dallaa qabu tokko ani yoon qulfii qabaadhe yookaan immoo yoo abbaan sun naa heeyyame qulfiillee qabaadhe jechuun kaa qulfiin kan naa kennu abbaa santu naa heeyyameeti. Sanaaf ala galuu hin danda'u. Mallaqa keessan keessa abbaan arge seenuu hin danda'u yoo kurnee baastan maatii waaqayyo. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Akkanumaan dhibame namni wayii birrii fidaa hin jedhamtan. Tokko ofii keessanillee dhibamtanii zinjettanii gara mana yaalaa hin deemtan. Baay'ee namoonni baay'een gaafa seexanni mallaqa keessan irratti aangoo argatu maal godha beektu? Akkanumaan sobeetuma isin dhukkubseetu gara hospitaalaa isin geessa. Hospitaala qarshii 10,000, qarshii 15,000, qarshii 20,000 baastaniif ji'a ji'aan deemtanii. Inuma baastan ji'a ji'aan deemtanii. Ji'uma ji'aan deemtanii baastan. Isuma qallabdanii jechuudha. Hospitaala hin deemtan homuu mul'atu. Homuu wanni mul'atu hin jiru. Caggaarraan hin jiru. Garaa kaasaan hin jiru. Dhiibbaan dhiigaa hin jiru. Homuu hin jiru. Garuu gaafa mana galtan dhiphinni, sukkaarri, maaliin hunduu waan jiru isinitti fakkaata. Mallattoon hunduu waan jiru isinitti fakkaata. Gaafa mana yaalaa jirtan homuu hin jiru. Gaafa mana yaalaa deemtan homuu hin jiru. Homuu mul'atu. Seexana isinitti taphachaa jira jechuudha. Kanaafoo mallaqa kee eebbisiisi. Eebbisiisi mallaqa kee. Dallaa kee ibiddaan dalleessi. Seexanni akka seenne godhi. Qulqulloonni ergamoonni waaqayyoo akkasii eegan godhi. Akkasii eegan godhi. Isaan nu eeguudhaaf homaa fedhii guddaa jaalala guddaa qabu. Jaalala guddaa fedhii guddaa qabu. Mee kadhadhaa hin argitanii qulqulluu Mikaa'elaan koottu jedhaani qulqulluu Gabreelidhaan qulqulluu Rufaayiidhaan qulqulleetti Giiftii Maaramiidhaan maaloo haadha koo koottu jedhaani akkamitti akka dhuftu. Akkamitti qamisii ishii zarfaaffaa saniin iqqiffi diggiffi gootee akka jala isin baastu hin beeytan gaafa jala baatan beeytan. Akkamitti akka ishiin isin baastu hin beeytanii garuu gaafa jala baatan beeytan. Nan darbee yaa haadha koo jettu saniin booda akka reefu rafaarfanne san hin faarfattu. Inuman darbee yaa haadha koo. Inuman darbee. Akkam gootee na dabarsite jettan. Qulqulluu Mikaa'ela inuman darbee. Qulqulluu Gabreelii inuman darbee. Akkam gootee na dabarsite jettanii too garramamtu. Hin dinqisiifattu. Hin dinqisiifattu maatii waaqayyo. Argitanii?
Kana gochuudhaaf garuu maal gochuutu nu barbaachisa jalqaba? Jilbiiffachuu, sagaduu, kadhachuu, tsoomuu, kurnee baasu. Maatii Waaqayyo. Waaqayyo waan na dhaggeeffanne laphee keenya keessa nuu bulchee firii gaggaarii 30 jabaannee 60 cimnee goonka taanee dhibbaa akka jalaa buufannuuf fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u nuuf haa turu. Galatooma.